حبيب sagantaan keenya tun ol guddattee sagantaa caayaa jamraa yookaan paarkii paaraadaayis sagantaa jedhutu ol guddatte ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa amantii islaamaa jalqabe guutuu amata fudhattamaa keenya mana tokko keessatti dargaggoota 40 hin geenye kan umriin isaaniitis 40 hin geenye amata 13 leenjisee jaalle ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam eenyu fayyada yoo ni tajaajilan taate haccufa isaan hunda guddaa fakkeenya Abu Bakr inni umriin isaa 37 gaafa ni ergamaan keenya akkasumas Ali ibn Abi Talib yoo itti fudhatan umriin isaa osoo hin geenye kan keessatti dargaggoota hanaaniitu haasee kan akkanii fi asii gaafa ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyya addunyaa kanarra deemu diin kun biyyoota waaqii qofa bate warra inni amata 13 dargaggoota keessatti mana tokko keessatti warra umriin isaanii 40 hin geenye dargaggoota 40 hin geenye warra inni barsiisetu addunyaa kana hundaa'uu Rabbi subhanahu wa ta'ala maalitti nu ajaja واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا رب سبحانه وتعالى آياني قرآن أقول أكاتا هدورة تفسرني علماء هدورة مالجان لزوم الجماعة واجب هذا صنواه نبي عليه الصلاة والسلام مالجان ثلاثة لا تسأل عنهم نمسجي كما واتقل رانغا فتنجا نمسجي واتقل رانغا فتنجا فقوينيو رجل فارق الجماعة حواليك أبابا إسلام جارمي كبوتوكو حديثة الراجبة جمع نور الإيمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. رزق ربي بربادن دالاي أقسمت يماس رزق بربادن دالاي يبتغوا من فضل الله واذكر الله كثيرا هدو ربي قسم دالاي إيه قبل أما تنخير جفتوا لا بذكر ربي بس هو لك أمام تنجتوا إيه دوبا ربي قسم فاسالا ملكاو قسم لقوالاي ورا ملكاو يسيبوا ربي سناغلو إيه شباب خيّا بشمرن كيّا سوري ملكاي يسيبوا ربي سناغلو حواس خيّا هندا هو ربي حامل كيسو إيه ورا ديني ردي زلالم تو ربي نحاغلو إيه دين كا أسيب ورا نوكا بديني ملي وايو أميراتي ري إيه دين ولي كبامله إيه دين كا نهولا نما يربي حالكو قلبي نما يوكس ربي حالكو إيه كما نما يوكس ربي ولي تهاغبو إيه أكما أستاذ نغيي أستاذ إفسا أباس هيرزي قفان راكا روسا ديرزي سا كوماسي سنفون تخيسا بحاقاو كوماسي سنكيسا هون ترب بحاقاو أكسمت تيغا أقوسي آدم haasee diin kana akkanii fi inni babal'atu namni godhe dargaggootaa jechuudha. Kanaafuu sagantaan keenya sanii fi dargaggoota irratti xiyyeeffate. Sagantaan keenya kan guyyaa jimmataa isin gaggeessaa deemaa turre guyyaa har'aatirraa eegalee sadarkaan isii ol guddattee akka dargaggoota ganda keenyaatti guutuutti akka dargaggoota ganda jahanii tuulaatti kan hammatudha. Saniifuu sagantaan keenya tun ol guddattee sagantaa caayaa jannataa yookaan paarkii paaraadaayis sagantaa jedhutti ol guddattee jiru. Baatii keessaa
amma guyyaa baatii keessaa jummata tokko akkanatti asirratti wal agarree kan itti fufuu jechuudha gama fuulduraatti jiru. Kanaafuu nu hundinuu kana sammuu keessatti qabanne maaliif diin kana namni galmaan gahuu danda'u namni biyya kanaas waa hunda'u galmaan gahuu danda'u dargaggoota. Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa amantii Islaamaa jalqabe hudduu amata 13 ergamaan keenya mana tokko keessatti dargaggoota 40 hin geenye kan umriin isaaniitis 40 hin geenye amata 13 leenjisee jira ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam. Eenyu fayyada yoo ni hajjatan taate hajjufa isaan hunda fakkeenyaaf Abubakar Siddiq inni umriin isaa 37 gaafa Nabii ergamaan keenya ergamu. Kaan Umar umriin isaa 27 Bilaal isaan hundi warra umriin isaanii dargaggummaa keessa jirtu. Akkasuma ammas Aliyyi ibn Abi Taalib yoo ifi fudhatan umriin isaa osoo hin gahine kan keessatti amane dargaggoota kanaatiitu kaasee kan akkanii fi asiin godhu. Gaafa ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyya addunyaa kanarra deemu diin kun biyyoota waaqi qofa seenee jira. Warra inni amata 13 Daarul Arqam keessatti mana tokko keessatti warra umrii isaanii 40 hin geenye dargaggoota 40 hin geenye warra inni barsiisetu addunyaa kana hundaa'uu waliin gahee jechuudha. Kanaaf sagantaan keenya dargaggoota irratti hundoofee akka dargaggoota keenya katuulaatti gaman hundaanuu waa hundaan diiniinis karaa duniyaatiinis akkaniifi wal qabannee guddannu. Kanaaf sagantaa keenya kan guyyaa har'aa kanaaf asirratti isin affeerree isinis waamiinsa keenya kabajanii asitti nu argamuudhaaf galatooma isin jecha jalqaba dura namni nuti galateeffachuu qabnu rabbii keenya guddaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wanni rabbii keenya galateeffannuuf maaliif yoo feene amma fakkeenya wanni rabbii keenya galateeffannuuf rabbiin fayyaa nutti tolu asirratti kana waliin nu qabu maaliif amma keessatti amma fakkeenyaaf akka biyyaa kanaas haa ta'u hataa kun yaa waan irratti galateeffachuuf ni qaba miskiinaa jechuu danda'a. Jalqabni wanni irratti galateeffatu atiin as teessu kun miilli kee sababa fayyaa qabaatee deemtee as jirtu. Atiin amma sagantaa kana hordofuu jirtu gurraan waan dhageessuuf sagantaa kana hordofuu jirtu. Kateessee isinuntuu warri nalaalu jiru waan iji keessan agartuu fi nalaalu jirtan waan bileenaa miti tiriliyoonii hin binne kana dhufan kana qabaachuuf jalqaba irratti rabbii keenya alhamdulillah jechuutu nu barbaachisa. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Egaa akkana jechaatu rabbii keenya guyyaa irraa kanarratti hirkatteessanii jecha osoo namni nama gurguddaa sattaa'aa jiruutiin yaada kana isin ibsuudhaaf akkanatti dheeressee akka dura bu'aa majlisa shahaadaan tuulaatitti qondaallee olkee asirratti du'aayii nu godhe du'aayidhaan akka inni nu godhuuf fi isaa fiedha fayyadamuudhaan mashhuura wamahjuudha min isaanii jira. Allahu akbar Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tu ya ada zaman zaman. Mau cuma pada kali ini. Ya, salam taman kerana nama jadi itu berkali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ekta kalau anda cerita apa deh? Rabbi cerita apa? Amin. Rabbi cerita apa? Amin. Ya Allah kabarkan itu tadi mesti jalan hidup tadi ini lagi hidup tadi. Orang ini nak yang nak tinggal mampu disana. Amin. Orang bakal tahu yang Allah lebih suka. Amin. Orang bakal tahu yang Allah bakal disana orang itu orang bakal orang disana. Amin. Kawan kerja orang bukan tahu. Dengan kerja kerja orang tahu. Amin. Umat bukan dia sebenarnya kan. Amin. Betul tak? Ya Allah, amat dari negara jadi awal amat negara sedaya di amat bilang ni. Kalau mungkin soal apa kata, kau tahu ini mana tak? Tak kalau mungkin soal apa? Kalau ada kalau dari negara tahu. Nabi Muhammad terjadi, gua cuma nak kalau mereka sinjah mulia bisa menjadi. Amin. Zaman dulu makanan tidak ada. Amin. Orang kita ada di kira kita nak duduk apa tu? Amin. Hanya saya orang nak atas. Amin. Orang dulu kita nak apa tu? Jadi rumah jangan apa tu? Berdoa nanti orang berdoa fakki tu orang bisa. Fakki sekarang ada. Fakki sekarang ada. Kalau orang biar subhanallah kita. Jadi Allah ya subhanallah wassalamu ala al-mursalin alhamdulillah. Allah akbar.
أكبر إذا كنا نرجع عن الجسم عن كرة إسرائيل هكذا دعائي سيقول لك إسرائيل منو من دولة تهامل الجسم أكان يجاتي أما سيساتي عنسي نما سكنتان تون يوهاون نورتما ورياسجر ورسكنتان ركوب بيسي ساتو ورمان جماعة نجسر يبوتونو دعائي ساتي نما سني أسرتي أكان يجينيس دعائي مغلي دانسر وقبو مفتبس أسرتي سنيابيرا شيخا يجوشدورين فليتبدل مشكورا ومغفورا نجتوني بربادا دانسي ساتي بدعائي ساتي أكاكا مافي قلبينا تقفتني سيجا نرجو فليتفضل مشكورا ومغفورا نجتوني الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء. يقول الله تبارك وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية ربي سبحانه وتعالى مالك الوجه واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ربي سبحانه وتعالى أكرب بيجوهنت ورا آيات أنا دلقوا ربنا أقول إذا جماعة مكا سلطان جماعة دقمان وربين جوسون حجة ربنا أتاز أكن يجا آيني قرآن أقول أكاتا هدورة تفسرني علماء هدورة فسرني مالجان لزوم الجماعة واجب هذا جماعة إسلاما قبتني تقوم مهران gamtaan islaamni tokko ta'ee ijaaramuun dirqama jedhama. Sanumaafuu nabiin alayhi salaatu wassalaam maal jedhan salaatatun laa tas'al anhum nama sadii humaa waa takkallee irraa hin gaafatin jedha. Nama sadii waa takkallee irraa hin gaafatiniif tokko eenyu rajulun faaraqa aljamaa tokko gurbaadha hawaliin qabama islaama jaarmee qabu tokko hadisee irraa jibee akkasumas wa'aasaa imaamahu qaalii imaama isaa didee haqaalii imaama isaa dide jammaa islaamaa irraa jibee tokko ammaas abduun abaqa kan gabricha sokkee gooftaa isaa jalaa sokkee haduu ejanii susulaawa men jiru akkasuma ammaas intaloodha taniif waqaaba anhaa zawjuhaa jaarsisiidhaa kan irraa fagaatee imantuu jiru osumachi jiruu achii nafaqaa isiidhaa kan erguuf jechuudha. Irraa fagaateeti nafaqaa isiidhaa waan isin barbaaddu kan erguufi akkasuma wajjiin isin tabarrajat min ba'd eegaa na bira jiru heddee isin ta'e keessan tarreedhi mee warra kanarraa ta'u rabbi nun godhin warra kanarraa ta'u rabbi nun godhin nama sadii irraa hin gaafatin jechuun maanaan isaa maali ummanni sun halaakame jechuudha. Ummanni waliin qabama jaarmee islaamaa irraa kophaa ta'uu san halaakame jechuudha. Akkasuma ammaas nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa ibnu umar keessatti alaykum biljamaa jamaa qabadda tokko taha jaarama jaarmayaan jiraadhaadhaa jedha. Alaykum biljamaa wa iyyaakum walfurqa isiniin dhoorka yookaan fagaadhaa adda baba'uu irraa fagaadhaa jedha. Wa iyyaakum walfurqa adda baba'uu irraa fagaadhaa. Shayxaanni jamaa adda baba'u haa adda fattoqu kanaa wajji jira. Shayxaanni jamaa tokko ta'ee wal qabatee waliin deemu shayxaanni hin danda'u irraa fagaata. Man araada al-buhbuha falyalzam al-jamaa namni
walakkaa jannata argachuu fedhe jammaa haa qabatu jedhe namni walakkaa jannata walakkaa har'a gararrees argachuu namni fedhe haa tokko tahee ijaaramee wal qabatee haadiin guddisuufi jedhe sanumaafuu wanni irraa barbaachisu maali tokko taanee jaarmayaan haa damba baane wal qabannee waliin diin guddisuu nurraa barbaada ana ni goona mee wanni kana godhu harkaan afrikaniisa ni goona haa Allahu akbar Allahu akbar warra galmaga Europe nu godhu warra galmaga Europe nu godhu ammas amsi lama daahaniin qabu gaasitti dheeressu beekan qophii kana ga'e kanaas kun qabu saniifuu itti qophooyne wanni siidhaan ammas tokkoffaan namni mee jammaa nuruu imaan ta'e mee qola basa jammaa nuruu imaan namni ta'e haya miseensi saao hojjettoonni miseensi maa bire miseensi haami wanni isin irraa barbaade maali biitti tun biyya eenyuuti biyya tulaatiini maaliin nuti shabaaba biraarraa maaliin adda ta'uu qabna meeniti maaliin isaan irraa maquu qabna diini moo diinii miti haya diin maqaati moo diin hojiiti hojiin ni jijjiirra qaba mee harkaan naa mirkaneessa arrarraa eegallee hojiin ni jijjiirra hojiin diinni jiraachifna rifeensa keenya wal qixxeessina kophee keenya wal deebifna arrarraa eegallee harkaan naa mirkaneessa haya akkasumatti immaas dhalaan teenyaas shamarran teenyaas biyya ulamaa'iiti biyya sheekaniiti dhalaa bikka biraarraa maaliin adda ta'an diin islaamaa dalaguun adda ta'an waan shanaan ittiin hojjetu dalaguun adda ta'an barnootatti hogguu yaanus hogguma hundaa'u seera shari'aa kabanyee biyya biraarraa adda ta'uudha qabna ummanni kun tuulaa dhufan jechuu wanni beekaniin biyya ulamaa irraa dhufan jechuu akka beekan ta'uu qabna gamaa gamana hundaan wanni tuulaa jedhamu hundi shabaabni haa ta'u shamarran haa ta'u cuftinuu waan shari'aan ittiin wajajju hanga dandeenyutti dalaguu qabnaan isin ijaa akkam jettan har'arraa kaanee dalaguu qabnaan isin ijaa dhiirtinis rifeensa akka shari'aa jirachuu qeensa tokko habii qeencanis irraa dhiisuu bar shari'aan teenya nabiin alayhi salaatu wassalaam qulqullummaa qulqullummaatiin dhufe diin wasaqaatiin hin dhufne diin if wasaqeessuutiin hin dhufne diin if bareechuutiin dhufan ay yoo ummanni diin hin qabne akka fedhan ta'a wajjuma akka fedhan ta'a raawwates ta'uu qabna qarummaan qaama fi wasaqeessuudha qarummaan if fokkisuudha yahudaan wanni waa hunda gabbaatee tiifiidhaan haraan taane gabaabtuun maaliif diin islaamaa kana balleessuuf kitaaba tokko irratti gaaf tokko hoggaan dubbisu ummanni yahudaa kun herbus saliimiyyiina jee lolaa gaafa masqalaa jedhamu keessatti maal jaan hayyoonni yahudaa hoggaa walgaan beetul maqdisa godhabsan akkam ta'uu qabna jedhan yooniif islaama kana akkuma jirutti kan dhiibnu taate islaamni yoo diinsaa qabatee itti dalag hin dandeenyuu jedhan duba akkam godhuu qabnu islaama kana akka godhuu qabnu kufrummaanis daraja qabdi kafarsiifnetti akka keenya hin goonu jedhan akkam godhuu qabna islaamummaatti dhiisuu qabnu wanni godhuu qabnu jedhan mu'allaq godhuu qabna jedhan bayna al-kufri wal muslim jidduu kufrummaatii fi muslimaa kanatti rarraa godhuu qabnaa jedhan kaafiraas akkan ta'an islaama guutus akkan ta'an godhuu qabnaa jedhan sammaaliini haalli ummatti gidduqummaan mee waan takka waan haaree ammatii keessa yoo agarre ummata qarummaa qabuun baase arruma eegalamti waan ummanni wallaa isaan ammoo kaayoo isaaniitiin islaamaa balleessu
نتمالف إساني فكاتو بينا فالنبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم هو منهم من جون نبي عليه الصلاة والسلام مو إيمانا نفسه دمبيني مالي حديث نبي دلقو دمنا مالي بتندلي نبي عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم namni ummas tokko fakkaat isaanirraa ije nabiin alayhi salaatu wasalaam hadiisni kun sahiha maaliin ummata yahudaa fakkaachuu fedhan yoo isaan keessan xiqqaa na dhiisan nutis ni dhiibna yoo isaan mataa jala jiratan jala jiranna yoo isaan kofoo gabbuusan gabbuufna yoo isaan huccuu qaama wal qartu alaan teenyaas yoo isaan huccuu qaama wal qartu uffatanii taquffaa hudduu harma jilba आमद चुका अक्का मुक्का जित तगोते जब तीन जने से कर रहे जलवा देना ला जलन देम वकदालिका फेसबुक का गनम अनास और मुझे तो पूरा गेलू वाला जाए बाजी रब्बी सुब्हानहु व तआला कोई सत्तीस नमावज इरातुस रब्बी सुबह बता हलवा को बात गलती वाले इंताने वाला होतेस नमावज वाले इंताने वाले रहतेस خبات يود ليدس ربي سبي خاسع ربي صدابدا وان انتان الله لنا إيرهاتو طلعاتو قالوا بانم تقوى برسايا روفيتو इसलिए तेरे रद्दू मैं वर्णवान नबींचे जले देव रब्बी नुआगो वर्णवान रब्बींचे दल रब्बी नुआगो वर्णसने दल रब्बी नुआगो बिया उलमाई biyya ulamaa'ee hedduu ulamaa'ee keenya rabbi rahmata haa godhuu fi itti laffa'an laffaatii isaasan warra bakkaan ga'u rabbi nu haa godhu warra laffaatii ishee bakkaan ga'u rabbi nu haa godhu warra shari'aa hanga dandeetti itti dalaga rabbi nu haa godhu wabillaahi tawfiiq wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh wa alaikum salaam warahmatullahi yaa jaalalleetii akkanaa beekana nabiya fayyaadha bargaa wanni dhaabattii jennu san taatee geenu anuuti waanuu fadhu sodumaa fi mataa qaqqabadhee deemu jiraati wanni nuti waan jenne san taatee jirtiti bakka amma dura itti wal agarsiisuu walaagaluu jiru amma isiin achi jala teesseeti hubatti akkuma taatuu wallaalte iyyuu kophaa isheef arraa anumaa fi qabatee itti dhaqa takka immoo an dhibbaa fi dhibbatti isa jaalachaa ture arrumaan biraa bareedde achi jala teessee takka ni booti mataa nu dhube kana inni akka gabbeewuti wanta bakka qoldeebe inninis waraqaa barreessee wanta keessa baay'ee akka nama eeguma gabbee qoldeebee waraqaa barreessee mana diingala darbee gabbee ammachi jala as baate gaadachiin isaa isiidhaa weerartee akka inni hulaa cufuu isaa dhageenyaan as baatee osoo nifi akkana akkuma taatuu dachiin itti dukkaneetee soofana deemu jirtutti waraqaa agarte waraqaa qixeessiin fuutee kanan laalte abbaa manaa sheekaati akkaan jaalatu jetti haadha manaati yatanii nana akkaan jaalatu jetti anu yeroon dura mana kana gizeerii fi horseenu miila hankee siree jalatti harkee jeenu miila hankee yeroon dura mana kana horseenu akka ati nafatanuu deemtuun beekee sanitti haabeetiin anis irra jirtuu sifatanuudhaaf akkana godheen namaan akka keetiitii jaalatu as dura sin qabu ammaa sin qabu gama fuula duraatitti sin qabu jettu waraqaan garuutu amma gideen tottolfadhee beekaa bakka biraatitti nama deeman sayini ol seenetti mana keessa nyaata barbaadee nyaata atin goone jeetti nyaata barbaadee dhabnaan hoteela dhaqee nyaata waliin nyaannu nyaata ajaa'ibaa nuuf fituudhaaf hotel nageetti hanqaan an dhufu nu eegii jetti akka isiinis gammaddee duraan gadditee turte sabandii shan keessatti gammachuu akkuma taatuu wallaatte akkana sareefuu nutis warra kanatti gidee leekee taphatu tooftaadhaan taphatu rabbi nu haa godhu akkana jechaatti sheekoonni keenya seenanii jiranii obboleessi keenya ustaazaaneeso sagantaa akkanii fi isaan nuuf afeeru isaanii jecha dirree kana isaa godhiisu. obboleessa kiyya waa'eetu haasee abbaa manaatillee naana manaa isaa dhabne haati manaatillee abbaa manaa isii dhabne akkasitti walitti hafanii akkasumaami waliin dhabne jechuun isaa galchuutu ergaa walii barreessanii kanaaf beekumsi akkanaattis jiraatu isin jechuu isin hin barbaanna gara sheekootii teenyaatti nachi dabraa sheekni keenya sheek aliyiinis asitti argamee jira kaadimni sheeka keenyaa kan ture jechuudha akkasuma bakka bu'aan sheeka keenyaa sheek daawwitis asitti argama kanaaf
asirratti dhufee du'aa'ii jammaan uumimanii fi akkasuma dargaggoota arabaatti na hundaa fi akkaanii fi barumsa argachuu barbaada dhaamsaa qabus akka asirratti dhaamatu isarraa fayyadafadhalu wa mashkuuran wa mahjuura takbiir Allahu akbar takbiirtaa walii aanaa isirratti jira Allahu akbar takbiir Allahu akbar بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أولا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله ما شاء الله أسيولي نسا أسيولي نسبتنا أسيولي ما شاء الله ما شاء الله أيه أما سنين نسبتنا سنسا أيكيغا إذا أراك مسيسا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر دوني هم نما باب أكثر ولا دوني هم نجرب بسناور آمين رب بسناور كيس آمين رب بسناور كيس آمين دعائي لا تيجي ترى بسناور آمين أكثر يعني أمسا سنين كوار بنودا سنين كوار بنودا سنين كوار أمسا سنين كوار وعلم ما كوار وعلم نبي نكوا هذا نرى أن فرتني جوالم ما كوار ما يدري إن شاء الله رحمة ربي سبحانه وتعالى فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين يا ذكي سيدنا محمد يا ذكي سيدنا عليكم نمن قوم الجزائري نما واحد ربي سبحانه وتعالى أكثر أولئك قبرتنا سريك التنبج وما ولي سيدنا كاسي سريك يجب قبرتنا ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ربي سبحانه وتعالى جنجما كلمة نبتابو على ربي سبحانه وتعالى يا وطن نقوم سيربي سبحانه وتعالى يا أيها الناس قو يا ربي سبحانه وتعالى ولك أبين مبارك يا أيها الذين آمنوا قو يا والمسجد أنا خير جوا عليك ربي سبحانه وتعالى استنا من لا عليك بسم الله ولا ربي بسم الله آمين أمن كذا ولا ربي بسم الله آمين أنا شباب بيجا سبب كيفله شباب بيجا ولا سبكرا ولا بدل واجي واحد ولا بدل واجي واحد تو سبب كي خلوا جنابي بيجا فجأة نجوا سبب كي أكثر وكثير كثير هذه سيئة هذه كذا دوكانية كمان سبب ويوم كذا تيجي أكثر كلامي سبحانه وتعالى أكثر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا ولد النبي صدقت يا ولد صدقت ربي سبحانه وتعالى قولوا يا ربي قولا سديدا ومن بدلوا جل قولا جل صوابك وجاج جل صوابك إسرنا وقوة جل صوابك وجاج يصلح لكم أعمالكم ربي نفوس الإسرين توجه لنا كيس ربي الإسرين توجه ويغفر لكم ذنوبكم ربي نفوس الجوع لنا كيس الإسرين
إسني توكيتي إسني مرة ما دي كيسن إسني مرة ما ربي خير سبحانه وتعالى إسني مرة ما يصلح لكم أعمالكم ويغفر لهم ذنوبهم ومن يطيع الله بكرنا اليوم فقط مغنى آياتنا ومن يطيع الله نمي ربي هيما ولي ربي الدين بهيما ورسوله إرقاسا لوالد محمد دبت والد محمد عليه الصلاة والسلام نتين بهيما فقد فاز تقام الكائن وما الحياة الدنيا إلا متاع الخروج كالدنيا شباب حين يجرون دنيا يجرون كلاما يرى تنموجياتكم يرى تنكتموجياتكم يرى في تنموجياتكم والله أكل زمن تدور سنة أكل في أبوكين جالس تدور سنة ثم بدل تجنين الحمد لله ولمن يجاهم أكل يدور سنة أبوكين جالس تجاهم جالس تدور سنة يرى قصيدة خلتين الحمد لله يجب الحمد لله أي جائز يرى وجود ورث يرى فائدة بيافل يرى نفسه يابي فائدة بدلنے بيافل لے فائدة منه يرى سند ورثنے يرى سند سامنے يرى تو يرى قال غيرنا تكلم ودوتي غيرنا تكلم على فتيه نيهم وجه نفسه نيهم كيستا نيسني بالكيستا ينوس متا نفسه هذه كنا نيسني وكيستا نيسني بالكيستا يجي ولا نفسه هذه بالكيستا من واو آمين ولا نفسه هذه بالكيستا من واو آمين رب سلام كيسو سلام تو كيستا كنيغنا غير تكلم يمله تاسل هدودا كمنا إن شاء الله فوندرا وني كناتم تعرض دابا جوديم تو تاني سنغافر تاسل دابا جوديم تو تاتي فوديم تو ويا جوري سنغافر मैं नवजू तो मैं तो उनका बनने ली ऐसे वाली मतलब कि गाइस पुराना मन को ऐसे नहीं गंदा नमके सुधा शबाब नमके सुधा इतिहास करी नूस याम तरी बता के सभी को ऐसे नहीं पर एक बता के सभी को ऐसे तो बोला वहाँ से नजर लगी मैं नम्मी से को ऐसे नहीं वहाँ के बोला नहीं कवायदा या तरी को आज को खाना करके बता इसने लाओ आज जो खाओ आइए मैं वाली तो तिमो तन्मारा से डल्ला बजमो जुम्मा ला डल्ला बजमो हीरो जुम्मा खतबला सी नुमा यती ये क्यों सिखावत मैं वाली तिमो अल्लाहु अकबर आता या पिशाब मसाखे मिलन कतु जगत दे मिला जसरी पिशाब मसाखे मिलन कतु या بشام مداخل مينا كاتو كتاتين سنين على جيا يوم يخباتني زين يختني يوم تجوا واتني نزال الجسني يوم تجتني زين تبى تريبها ولي شيخنا بحمره وهو دلداو خلوا بختنا لا جال مينا تكلمي إذا نفهم جالور إذا نفهم تقولور إذا نفهم كلامور وهو جوالنا أسير خلوا سنة ممكن تو أسير شيخنا أسير خلوا سنين سجندا ولا كذا سجندا سجوا من يجوا ويجوا نيجي كذا جل نيجي كذا نعم نيجي كذا وهذا أسير أسير تبتدي كذا وهذا كلام يسوع وهذا كلام يدربهم والكلام ياهم أكثر داو من التاني خلاص كذا سبوده يبوس جل سلمان كبوه موكب وين تيرو إذا شيء أحما خطاني يا خال خطاني يعني كمّنه يجينا كمّاني وين واقعنا نيجي نجوا تاتو أنا موي كامي فهنا خيسان جاي جانا موي كامي فهنا خيسان جاي مالك موي كم بوجا تاي تيرو إذا نيام نيجي تunda وجهي إذا نيام نيجي ganti wajah dan wajah mak wali wajah ya dan lagi dah itu Hokku sekarang tak terlupa nama kamati nama apa macam itu mau mana kita ada kita tuan asal tuan asini kita tuan kami boleh alhamdulillah itu alhamdulillah ya alhamdulillah alhamdulillah ya Rabbi alhamdulillah ya Rabbi alhamdulillah ayah syamalah dia seperti mentemukan jadi bukan syamalah dia kalau Quran seperti ada orang kita
إنسان كان ذكر عديدة ما ذكر عديدة كما نقول سنين والله أكبر صلوات النبي سركي تجاب تعلم كاولي كابتن دورة كوكالي ناجي دوري أكيد على الناس मैं तुमने ऐसा ना करे अजुआ ये करता है न्यूज़ से करता है ना वो तो ऊपर देखते हो जाना कि ऊपर देखते इंसान किसी काम की रे और तुमने सारी का अरे बाबा कहते जी नहीं ये ना वो नहीं तो को काम नहीं इसके सब इंसान किसी तरह जाने का तरह का नु विश्राम तो कर कराएंगे तो मैं तो करे तो ना भी इस बियन में इसी बोले तेरे रब्बी रहमानी खौला रहमानी बोले इसनाई आमीन تصدقنا عن الذين بين السياوي آمين ما ولي الشباب في الشباب والمدهر أنه كنت على عينان تري خيسان كودي ما يدري من عند الإنسان أمر سبحان الله يذكر الموت لما قال لي كثير ما في عينان تري وما وكل جامع يدري ويكلم عن يدري إيه أنت سيدنا شباب منهم ما في شباب سليم كمان ثانيا سجدنا من ولا سجدنا كيسنا سجدنا كشبابين شبابنا سجدنا كيسنا سجدنا كيسنا نوتي بيسوار أهو سجدنا كوالا كوي بجاي ما كنا كوي كاي بجاي بجاي يلا كوي بجاي خلي نجاي كم بجاي إسنا ما كنا كوي سان بجاي بجاي كنا تو كوي سيدا أما تجي هم بجاي بجاي كنا نيجي سجدنا بجاي بجاي سنا أسمان جاي كنا إلى ذلك يدخل فوفي مهلنا itu harus tadi masalah apa itu dia kasih mana boleh anak mulai dari dia boleh anak mulai apa satu rantaban juga anak mulai ini boleh apa itu kita sudah boleh apa itu kan boleh wahai praktisnya praktis ini boleh boleh mau praktis apa pun ini dia ada ni خذي ولا داعي كذا كذي أنا أقول لك كذا فلذا كذا دلوقتي تفهمون كذا لوان جانب تاسو ما يتم الله أكبر الله أكبر بس إن شاء الله وكواش يستيقظ توي بجان الحمد لله أنا الناس الحمد لله في مدى كامل خالد خان التوسيع خالد خان وجمنا التوسيع الحمد لله أكيد الناس يعبوا بيجينا الاستراحة بيجي كذا أكيد الشباب الناس ولا تفهمون في الأول شباب المسؤولين يجي من الله يسجد شباب المسؤول شباب على جندل يجي نجاو يجي نجاو جندل هير جهاز يجي تقول يسري كذا ما زعمه تغير يجي تقول يجي كذا هير يجي تقول تقول أيه يا جماعة كلام موسى تجديد إيه إسلام ما ولا هو تجدونه خمسة كله يفعله هو أكل الجنين يجي كلام يجري إذا كتجديد فكل الجنين يجي خمسة خبام ما يجي إسلام إن شاء الله تجيبه يتدوي أنا سجدنا تجيبه إسلام كيسو إسلام كيسو يجي نعلم إسلام كيسو كيسي يجرب إسلام كيسو داري من المانجا إسلام كيسو Asiega. الله أكبر
Moggolon tu kau semua. Ganti tiga. Allah Akbar. Allah Akbar. Ganti tiga. Karit, yes, ya. Kedua kita puasa. Jadi dia korek. Ganti berkajang. Isi bahasa ni. Lagi kita awak ni awak Aushari. Lari kau sih. Mana isi kita ni? Allah Akbar. Allah Akbar. Kisi tiada. Amin. Ayat ni macam lagi tu mau balik ini dia. Lagi tu mau balik ini nak semua ni. Lagi tu mau balik semua ni. Untuk kita, lalu kita masih berada. Jadi ni awak di sini. Sangatlah itu berarti apa? Itu berarti apa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah sini aku. Asyhadu an la ilaha illallah Al-Quran al-Karim mubarak ya siakan. Apa pun dia pada siakan. Apa pun dia ada jimun dalam siakan. Ada orang macam dalam siakan. Apa dalam siakan. Allah Akbar.